ayana yadannu dalato gofta ke Yesus Kristos kan barakana nagal angesani sinin janna kabajam tota dawoto ta kenya qopi hogetti mo atin ogetti tokko ayana kana sababe fachun esinif dihe sener qopi kenya gafo bi tata darba jirata elma waka ababira no dufe dukkana kesano ojerro nefe basano nefe jirata elma waka ababira no dufe dukkana kesano ojerro nefe basano nefe efanno efe abben guyana yana mesif uyota kanira malina daba Malifi gofta ke dalachun gofta Yesus Kristos gara biyya lafa kana dufe cubbu kenya nurra fuude cubbu kenya ra nufuruf gara biyya lafa kana dufe wante efi kanaf addadanaf yan ayanaf dubartonna kamti walbeku fakenya fandaqo ta udandaha saduramo dursani handaqo braton gehini taafi wana kasi daksi surra jalqaba meshamena jijirurran kan hundumtu walitti qabame hojiinsaas akkasu atisme jolle matate itti gafatamu man tokko sitti kenname fiixaan in basne natti fakkaatabbe ayyaanisa ayyaana fasika ture biyya kenya keessatti walwaamani taraa taraa walwaamu yookaan darabee darabeedhaan walwaamu darabeen suni darabee mana kenya ture darabee mana kenya geenyaani qophiisaa jalqabne gara nama shantamaa oliitu maatii shantamaa oltu waamamee jira yeroo baay'ee immoo waxiin handaaqqoo naaminyaa waan ta'eefi waxii handaaqqoon hin hojjedha waxii handaaqqoo sana haatikoo hojjedhu ettee deemte ijoolleedha garuu nan hojjedha sirriitti ture hojjedhee fiixee xumuree hundumasaa xumureen Bon Travel Agency maqaan isaarraa kaanu maqaan nuyi itti laanne nu darbuu didee isaa booda gara faransaayinyaattan deemichaadha gurgurtaa tikeetii xiyyaaraa kana gaafa gurgurru internaashinaalis doomestikis jechuun lokaalii biyya keessa akkasumas immoo internaashinaalii yookaan biyya alaa hin gurgurraa jechaadha Bon Travel Agency jalqabuma gaafa dhaabbate tokko kastamaroon yookaan paasenjaroon maamiltoonni keenya tokko baasii hin taane kanaaf akka hin saaxilamne gorsa karaa kanaan laannaa fi gorsa karaa ogummaa ta'echaadha. Maatii makeetiin akka hojii biizinasii keessa jirtanidha. Meenni kun akka maatiirraa waan aalteesti darbedha moo fedhiidhuma ijoollummaatiin keessa kee jirudha moo akkami? Maatiin koo biizinasii keessuma jiru. Anis isaan gargaaree biizinasii masanan hojjedha. Biizinasii garaa garaa keessa jiru gaasaan dheenxee omaama hin jaaladhu baay'ee na aarsuu mana keenyas illee kireeffatanii jiru ture achi magaala fincaa'aa jechaadha gaafa isaan kadhatan nyaata fa'aa jalaa fuudheen deema ture nyaataaf gaafa kadhatan baay'ee hin jibba ture isuma sirrii baay'ee na jibbisiisu ture tuma na dhukkubuun dhufee bara 98 akkuma dhufeen fireeshii ta'een asittis na jalqabe of hin beeku araakkiiloorraa hamma xuqurambassaatti of hin beeku. Gaafa xuqurambassaa araakkiilootti nan kufa xuqurambassaattiin of bara waliinti isaa hin beekamu dhukkuba lapheedha jedhu laphee dhukkuba laphee hin qabdu jedhu garuu dhukkubni isaa kan biraadha ture nama dhibu ka'umsi isaa kana waaqayyootti na haphee kaapheetti na maxxansee kanadha sababni isaa waan ta'eefan dubbachuu barbaada. Qophiin keenya gaafa wiixataa darba nu eegaa. Ayyaana gaarii. Jiraata elma waaqaa abbaa